الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم وفقنا في القول والعمل، وجنبنا الخطأ والنسيان والزلل. اللهم أعنا على تعلم العلم والعمل به ونشره بين المسلمين يا رحمن يا رحيم. جتا أرأه yoo Rabbi nuu fedhe guyyaa alada baatii sadaffaa guyyaa 25ffaa barkum 1443ffaa darsii aqiidadhaa eegalla. Keessatti kitaaba safaariinii takfiifa fi tashdiidatti ragariin tashdiidatti haasanii as-safaariini الدرة المرضية المضية في عقد لمنتو الفرقة المرضية كتاب جدو إيقال لا يرب نوفد كتاب كان إيقال اندرت أكد أمست وندآمو فدو طلاب علمي كيستون ما أفانكي يكن بيك أورمو جتو. Wanti dhaamuu fedhu maali? Haga waa shaniiti. Waa shan dhaama. Tokkoffaa, Rabbi sodaachuun nurra haa jiraatu. Yoo Rabbi sodaanne addunyattis aakhirattis ni milkooyna. Akkuma san yoo Rabbi sodaanne cilmillee ni baranna. Akkuma san yoo Rabbi sodaa qabaanne niyyas ni tolfanna. Akkuma san yoo Rabbi sodaa qabaanne xiqqoo beeynu keessa barakaan nuu kaayamtet tan beeynes barsiifamna. Takka lammanni dhaamsi ikhlaasa qabaatuun barbaachisaadha, dirqama fi axalabi wa fi l'adaa. Hogguu cilmii barannus ikhlaasa qabaatuu qabna jara keenya. Maaliif jennaan xalabni cilmiidhaa cibaadadha. Fadlii xalaba cilmii isin hundi ni beeytan. Fadliin tuni cibaadaa eefataati. Cibaadammaan takkalleenuu hin qeebalamtus ni beeytan. Sharxii lamaan malee sanirraa tokkoffaan al-ikhlaas. Hogguu kitaaba barattus, hogguu katabdus, hogguu haffadtus, hogguu muraajacaa gootus, hogguu tatbiiqa cilmii sanii gootus ikhlaasni barbaachisa. Eefa Rabbiin cilmii guutus si barsiisuu tahina, kitaaba tokkocha san barattee fixina, gaafa barsiiftullee akkasumatti ikhlaasa qabaatuun barbaachisa. Faaruu namaan barbaadin. Namni kun maashaa Allah cilmiin isaa jechuun eegin. Namni kun maashaa Allah xifdiin isaa jechuun eegin. Wanni ati barsiiftuuf ajri Rabbirraa ta'u. Lammanni rafca aljahli amman tucallimu. Nama barsiiftu kana wallaala irraa oofuu, akka inni haqa baratee diin kana argatee addunyaaf aakhiras milkaa'u jettee niyyaa tana ikhlaasni haala kana lameenattuu fi xalabi wa fi adaa dirqama. Dhaamsa lammataati. Sadaffaan dhaamsa kiyya kitaaba aqiidatti jabaadhaa jara keenya. Osomaa cilmii hundattuu jabaatuun barbaachisaadha. Cilmii hundatti namni qooda irraa qabaatuun barbaachisa. Cilmii fedhee nahwiti yoo Rabbi namaa laaffise sarfiti. Cilmii Muhimmiin kana hundarra cilmii caqiidati. Caqiidaan addunyaa fi aakhiraa namallee balleessiti. Waan ammallee ijtihaanni keessatti hin malle naqlii malee caqiidan. Naqlii malee, naqlii jechuun bidaliili kitaabi wassunna malee waan qiyaasan takki akkuma san ammas ra'yiin takki aqwaala callaan fulaanin keessatti dubbatamuu miti. Kanaaf cilmitti jabaatuun dhaamsa kiyya. Namni cilmii qabu waa hunduu isaa laafadha. Miizaana nama haasawaa jiru waan inni haasawullee miizaanni cilmiidha. Namni kun cilmiin haasawaa jira jechuun yoo cilmii qabaanne nuu galti. Namni kun wanni inni haasawaa jiru baaxila keessa jira jechuun yoo cilmii qabaanne nuu galti. Namni kun asitti dogongore asitti sirriidha jechuun yoo cilmii qabaanne nuu galti. Namni kun yoo dogongore hayxi inni qabu maali? Yoo haqarra jiraate hayxi inni qabu maali jennee beekuun yoo cilmii qabaanne nuu tolti. Namni kun xaaliba ibtidaa takkii mubtadaa irra jira, takkii ibtidaa irra jira, takkii mubtadi'un ilbidaayaan jira. Namni kun maashaa Allah indahu xasiila cilmiyya. Namni kun maashaa Allah caalimun aw محقق أو محدث أو داع أو سلفي أو إخواني جنة دبتون يو علمي قبانه تلت. يو كان فاقد الشيء لا يعطي، فاقد الشيء لا يعطي جركين. نما تقول كانه علماء جتونف وان علم تاتبيكو قبل قل كانه بدعة جتونف waan bid'aan tahe beekuu qabna. Ol kaanee nama tokko salafiyyummarraa baasuudhaaf waan salafiyyummarraa nama baasu beekuu qabna. Akkaataa itti baasanis yoom baasanis beekuu qabna. Kanatti gayuudhaaf cilmitti nu haajamsiisaa. Dhaamsi kiyya katadaffa'a cilmitti jabaadha. Keessattuu cilmii keessaa cilmii caqiidatti. Maaliif? Tokkoffaa waa sadiif cilmii aqiidaa keessaa jabeessa. Tokkoffaan cilmiin aqiidaadhaa akkuma isin hundi beektan firaqni islaamaa irra hedduun aqiidaa keessatti argame. Aqiidaa keessatti argame. Khawaarija irraa kaase, qadariyyaan kaase, haga dhufee har'a تبليغ صوفية إخوان سرورية جنوتي خلاف لخلاف عقيدة. يصلون كما نصلي ويتطهرون كما نتطهر ويصومون كما نصوم. قافنا خلاف لأكم اسم بيتا. نقول لله يد وهم يقولون اليد بمعنى القوة. نعم وان كان فكات هد كان خلافة عقيدة كيست وان أرقميف فرين يكون هقر آت إما جران قرين ثاني أشاعران بيتين نتأكم اسم بيتني مرقدا علماء إذا تفسير كيست باب عقيدة كيست إلا من رحمه الله. أكما جلالين تفسير قلت تفسير قلت بل يوصون بتفسير الجلالين يتنيت نما ربي الرحمة قل إيش جيتو أنا كيسانا بسنا. نعم عندما مولا باي بيتنيت كناف عقيدا ونت أمسكية كفان كان لما وني عقيدة تجبات جنوف مالي بيتنيت عقيدا كتمني عقيدة أتوقف أما سيني مالي الحمد لله زمن نتبيت برتاج الروح شكل نتبيت الربرتاج برنس كتاب عقيدة توقف كأسبه نادر كتابني شيخ محمد عبد الوهاب رحمة الله عليه كتاب توحيد الأصول الثلاثة كشف الشبهات كنين أشتك أراني غراغرما توحيدات في عقيدة مو أما درس دبر سنجر كتاب أكنا ملي تكي نذر يسير ملي أكا Kitaabni amma biyya nuti jirruu fi takki immoo addunyaa irratti faca'e kanatti biyya teenyatti kitaabni faca'ee hin jiru. Kanaaf asittii fi bakka biraattis yoo aqiidatti jabaanne, kitaaba aqiidatti yoo ka jabaannu taate, naam, kitaaba aqiidatti yoo ka jabaannu taate gaafana nantafic nanfac nantafi wa nanfac, ifillee hin fayyadamna, namas ni fayyanna jechu. Ifillee ni fayyadamna, namas ni fayyanna jechu. Haalli sadaffaan wanni aqiidatti jabaadhaa jenneef, dhaamsi aqiidatti jabaatuu wanni barbaachisaa taheefi jara keenya, aqiidaa firayni hundi jibbaa aqiidaa qaban irra hedduun isaanii jechuudha, من صوفية وتبليغيين وكذلك أحباشي مما يوجد في بلادنا. Waan biyya teenya keessatti amma jirurraa firayni kun waan aqiidaa argaan fedhan, dhagayuus hin fedhan. Kanaaf akka waan kana gabaabsinu, dhabamsiifnu, bid'aa tana mogolee isii buufnu, aqiidatti jabaadhaa jechuun dhaamsa kiyya. Sadaffaan dhaamsaa wanni dhaamuu jara keenya, kitaaba hogguu qaraanu, kitaaba hogguu qaraanu, kitaaba tokko daftara qalama qabaachuun barbaachisa. Kitaaba tokko hogguu qaraanu kitaaba sanirratti daftara qalama qabaachuun barbaachisa. Yoo daftaraaf qalama hin qabaanne, akkanumatti takki qaraanuu, takki qaraasifnuu, takki muxaala'atti hogguu jiraannus, daftaraa fi qalama of bira kennee fawaa'ida achitti nurra dhuftu jira, garaa'iba achitti nurra dhuftu jira, akhxaa'a takki kitaaba san keessatti nutti dhuftu jira. Wantan talkiisa jedhama. Talkiisa jechuun gabaabsanii qoshoranii lafa kaayuudha. Waa akkanaa keessatti tanbiiha akkana argine, kitaaba kana keessa tanbiihaata fakkiidhaaf gaafa hin dhutti kitaabni tokko hogguu muxaala'aa godhitta, qara'itta, qaraasisitta, kitaaba san hogguu fixxee irraa baatu fawaa'ida kitaaba kana keessa, mulaaxabaata kitaaba kana keessa, akkuma san ammas takki akhxaa'a tanbiihaata kitaaba kana keessa, mas'alaan ati daftara rakeette sun sammuu keessaa hedduus hin baddu. Si baddus waan kitaaba kanatti muxaala'aa goote daftarri sun waan si bira jiruuf, lammata deebitee kitaaba san yeroo hunda muxaala'aa godhu miti. Maaliif? Nubzaa takki immoo qincoo achi keessa jiru daftara irraa qabda jechuudha. Daftara kanatti deebitee irraa fayyadamta. Kanatti jabaadhaa. Waan kana hin qabnu nuti irra hedduun keenya. Zabana keenya kana faa kun kompiitara jala teenya, kun jawwaala qabanyee teenya, daftaraa fi qalama waluu quban qabnu. Daftaraa fi qalamaan waluu quban qabnu, إلا من رحمه الله. Wanni kuni dayaa'a umrii, dayaa'a cilmiiti. Kitaaba qaraanee achi baane keessa mas'alaa takka qacellotti dubbachuu hin dandeenyu, qacellotti sharhii godhuu isii hin dandeenyu, qacellotti abuu mas'alaa sana gaafatan akka tokko tokko numa jejjenne mee kitaabatti deebi'ee ilaalaa taati. Umrii guutuu ati kitaabuma keessa deemta jechuudha. Umrii guutuu ati mee kitaaba kana yaaboo qaraanee jechuma taata. Kanaaf ilmii wanni itti gayaniin jira keenya. Kitaabni fakkiidhaaf aqiidaan gaafa qaraate, dakatti waasixiyaan keessa qaraate, irra hedduun amma kitaaba kana keessa san waan nurra dhufa. Waan achi qaraane san har'a asitti waa itti hidhuu qabna. Achitti yoo daliila fakkiidhaaf samciidha sadii afur haffalne, har'a samcii asitti daliila lama itti daanee bahuu qabna. Akkuma san daliila yadiidha dakatti yoo lama qabaan, sammuu keessaa lama qabnaa'ee kitaaba kanatti nutti dhufa. Kitaaba kana keessatti ammaas lama itti daanee bahuu qabna. Akkuma san ammas nawaadira kitaaba kana keessatti ka kitaaba amma dura qaraane fi takki qaraasifne keessatti nutti hin dhufin, nawaadira asitti nutti dhufte, takki masaa'ila asitti nutti dhufte qabachuu qabna. Hoggas ati mawsuucamatu deema jechuu, takki immoo maktaba shaamila, takki maktaba muyassara deema homaan jettu. Mas'alaa takka yoo dubbatan qooda irraa qabda guutuu suuf biraa dhabdu. Kanaaf dhaamsa kiyyaa kunis isin fayyada. Shanaffaan dhaamsaa jara keenya, kitaaba tokko hogguu qaraatan haga dandeettanii sharhii kitaaba sanii bitadha. Tokkocha qofa jettanii dhiisina. Yoo yeroo qabaattan, fakkiidhaaf amma kitaaba kana qaraanamti addurraa, kitaaba durraadhaa kana sharhii isaa maktabaa gaggaafadha. Ibn Usaymiin nama qofa qabattanii taa'idha. Ibn Usaymiin bira waan hin jirretu nama biraa bira jira, waan nama bira biraa hin jirretu Ibn Usaymiin bira jira. Takki immoo namu, subhaanallah, waan kennamu qaba. Gariin fakkiidhaaf jaaniba taqaasiimatti ihtimaama godha. Warri shuruhaataa kana gabaabinaan mee kayfiyaa sharhii isinii hima gabaabsee. Kitaabuma fedhe yoo baantan, fedhee hadiisa keessatti sharhii tahina, tafsiira keessatti tahina, aqiidaa sharhii tahina, akkuma san huma fedhe naahwittis, namni jaaniba tarkiiza itti godhu qaba. Warri gariin taqaasiima tarkiiza godha, masalaan tun bakka haganaatti qoodamti. Gariin immoo furuuqaatatti tarkiiza godha, farqiin mas'alaa tanaatii fi tanaa tana, farqiin kanaa fi kana kana. Warri gariin immoo tarkiiza adillatti godha, mas'alaan tun daliilli isii kana, daliilli isii kana, daliila sadii, afur, shan sii fida. Warri gariin immoo istidraakaatatti, istidraakaata fakkiidhaaf masalaan tun yoo akkana ka jennu taate, warri ahlii bidaadhaa maal jedhan, warri ahlii bidaadhaa daliilli isaanii faallaan kanaa maali, daliilli isaanii hoo maali, waan akkanaatti tarkiiza godhan. Kanaaf kitaaba tokko hogguu eegaltan qaraasisuuf tahina, qara'uuf tahina, sharhii jiru maktaba irra deemaa, kitaaba sharhii sanitti tarkiiza godhaa, walit qabadha. Haga gaafa kitaaba san buuftaniitti sharhii biraan laalina. Naam, haga gaafa kitaaba san qaraasisuun tahina, qara'uun tahina buuftaniitti sharhii biraan laalinaa, shuruuhaata kitaaba kanaa malee. Shuruuhaata kitaaba kanaa keessaa fakkiidha farra nuti bidaayaa kitaaba الحمد لله القديم الباقي مقدر الأسباب مقدر الأرزاق والأسباب jechuu fudhanna. Kalimaa haganaa tana qofa shuruuhaata si bira jiru, waan isaan jedhan, masalaa isaan achitti fidan, taqaasiima isaan achitti fidan, furuuqaata isaan achitti fidan, nawaadira isaan achitti fidan, istidraakaata isaan achitti fidan, tanbiihaata isaan achitti fidan, daftaratti talkiisa godhi. Dadhabde lamaa sadii irraa qabadhu. Sharhii si bira jiru san guutuu irsaasii saniin mallattoo itti godhaa bira dabre. Fawaa'ida jabdu bakka sana jira jechuudha. Ilmitti yeroo gabaabaadhaan geesse haala kana. Namni gariin maal dalagaa? Waan boodatti nu hambisee ammallee ilmi nu harkaa facaasurra, jara keenya. Kitaaba tokko qaraasifata. Sharhii tokkollee of biraan qabna. Dhabneeti ni beeka, mallaqas ni qabna, yeroos ni qabna, bitatus ni dandeenya. Laakiin ihmaal. Darasaan fi shay'in illee kama qabeenyas qabna. Alhamdulillah, zamana keenya keessatti qabeenyas ni qabna, alhamdulillah. Rabbiin waan kitaaban dhabnu bitan nu dhorge. Alhamdulillah jenneta, faaruun ka Rabbiiti. Aliin istighraaqiyyaadha. جميع محامد لله fi jechuufi asumatti haganuma bira dabarsa. Maal fire? Sharhii kutuba baaba tanarraa dubbatu quba hin qabnu. Quba qabaannus yeroo ittiin qabnu. Quba qabaannus yeroo ittiin qabnu. Ihmaalan tahinaa. Ilmi yeroo gabaabaadhaan haala kanaan itti gayama. Dhaamsi shanaffaadha. Hogguu qaraatus, hogguu qaraasiftus, hogguu muxaala'aa gootus waa lamarraa fagaadhu. Wanni lameentu waan umrii teennas gabaabsu, waan ilmii teennas gabaabsu. Tokkoffaa, naman tuffatin. Lammata, ufin tuffatin. Sadaffaa, yeroo teen tuffatin. Uf tuffannaan, nama tuffannaan, yeroo haga qabdu sanis tuffannaan ati khasaaruma keessa deemta jechuudha. Takka homattuu hin geessu. Nama tuffannaan irraan barattu. Tuffiin namaa qalbii keessa si jiraannan Osomaa homaa of biraan qabne nama tuffannaan ilmi ittiin geessan. Salafni rahmatullahi alayhi akki jedhe Sufyaan: لا ينبل الرجل حتى يأخذ عمن فوقه ومن دونه ومن يساويه. نما سي أولي ترى في نما داداتي تتي في نما سي قدي ترى اللي هنگ فؤتو دنديست افتولو كيسة cabsite uf boqoysuu uf keessa cabsite uf guddisuu ufirraa dhoysite waan si bira hin jirre haga jara kana sadeen irraa fudhattutti ta si bira jirtuus haga jara kana sadeeniin irra fiddutti nablii ti hin geessu. Nablii jechuun aqlii qabaatu fi hayyummaa fi beekumsa gayaa qabaatu jechuudha. Laa yanbul jechuudha. Nabiil fulaan jedhama. Kanaaf nama tuffatuun akka malee nama qaraasisanis yeroo gariin namuma qaraasisan kana illee tuffiin namatti dhufti beekaa jara keenya. Namuma qaraasisan kana jarri kun homaan fahaman, jarri kun homaan galtuuf, isin masalaan tun isinirra gurguddoodha, ilmiin tun sirra guddoodha, as hin geenye, xarafuma xarafa irraa si tuttuqaa. Niyyaa uf tuulutiin yoo ka dubbattu taate ati rabbiin barakaa ilmii keetitti isin godhu. Namni si yanfuruun anka. Naam, jazaa qadara kun waan shar'ii qofallee miti. Kanaaf naman tuffatin. Barsiisuu keessattis baratuu keessattis. Akkuma san ammaas ifis hin tuffatin. If tuffannaan namni hafe. Ani akka ebaluutti dubbachuu hin danda'u. Haguma beeytuun dubbadhu, akkuma beeytutti dubbadhu. An akka ebaluutti qaraasisuu hin danda'u. Akkuma beeytu fi haguma beeytu qaraasisi. Akkuma beeytutti qaraasisi. Qaraasisuulleen fanniidha. Sanis numa barattaa ittuma siiqi. Naam. Akkuma san ammaas if hin tuffatin. Ana homuu na bira hin jiranii hin jedhin. Homa si bira jiru san tolchitee ta qabatte san tolchitee jara keenya. Hogguu homa isin bira jiru qaraasisaa jedhu waan hin beekne dhaqaalaa qabdi. Amma durallee dabarsa jira. Waan qaraatan tolchaa alanfadhaa bulcheeffadhaa. Abbaan feetaniin niqaasha godhuu akka dandeessan. Hoggas haga san barsiisi. Nicma. If hin tuffanne jechuudha. Yeroo teetis hin tuffatin, yeroon namni yeroo ifii tuffatu homattuu hin ga'u. Akkamitti yoo naan jettani, aboo yeroo sana amma kuulii dalagachaa jirra, kitaaba maal muxaala'aa godhuu danda'a jechuun qalbii seenti. Za'aa takkittiin naa hafe, za'aa takkittii tana maal qara'uu dandayaa jechuun qalbii seenti. Aboo umrii tanaan umriin amma achi nu deeme 40 tarkaanfanne, umrii tanaan amma achi maal ilmi geenyaa yeroo ta'e tuffatin jechuun tana hundi if keessaa qaba. Si warri garii nama warri dudullooman fakka afur isin hundi keessa warra 40 achi dabree jira ana malee 30 mana 30 nama jiru anuma qofa. Kanaaf yeroo teessan hin tuffatinaa. Salafarraa jara keenya nama yeroo isaatti fayyadamurraa qoonqoo alan shantana shukkuumanii fi daakanii fi bishaanin naqanii fi dhuguu jira yeroo itti fayyadamurra. Salafarraa nama hogguu karaa deemu waan mahfuudhaan ta'e isaa muraaja'aa godhaa deemuu jira. Salafarraa hogguu inni mana fincaanii osoo inni fincaawaa jiru xaalibni ala irra qara'uu jira dhaggeeffatu inni. Yeroo isaanitti ihtimaama godhurraa hangi yeroo dhaatuun yeroo hedduun nu bira badaa jiran haala kanaan an amma umriin achi na deeme akka waan umrii teenya beeynu. Naam, nabiyyoonni immoo yoo as qaraasiftu nuti hunda as deebine nubuwwaa argatuun isaanii 40n booda jechuu qaraasiftu. Walammaa balaga ashuddahu wastamaa kana biratti yoo dhufne nuti hundi ammas buluuqa 40tti hiina. Sammuun namaatii fi waa dhaqqabuu fi waa yaaduu fi keessatti 40rnaa eegalti jechuu nuti hundi qaraan illee ni qaraasifnas. Garuu immoo ofii 40 kana geenyaan akka waan dalagaa ala taanee ispeekar diimaa maal jedhan san yeroon irraa dhumeetti if laalle hamilee if cabsinee tama duraan if biraa qabnuyyuu muraajaa isii laaffifte. Kas ta'uu hin qabu. Taraajima ulamaa'ii rahmatullahi alayhi sahaabarraa kaafnee warra umriin isaanii eega 30 dabre Rasuulli alayhi salaatu wasalaam rasuulummaan itti dhufte jira. Sanumaa waliin rasuula jala galanii ilmi irraa baratan. Uthmaan radiyallahu anhu gaafa rasuulli ergamu umriin isaa 30 oli. Na'am. Abu Bakri 30 oli gaafa rasuulli ergamu. Umar radiyallahu anhu 30 oli gaafa rasuulli ergamu. Haala kanaan umriidhaa harkan kennine jarri kun jala galanii ilmi nuun gayan. A'immaan achii asiitirra warra mas'alaa takkittiin isaan hinaafsiftee mas'alaa saniif jecha if umriin isaanii achi deeme. Ilmi bobba'antu jira. Ka Ibnu Hazmi zakarna tarjamata. Ibnu Hazmi rahmatullahi alayhi al-Andalusi. Umrii 30n booda ilmi gabbahee haala isa itti beeytan sanirra gahe. Allafa kutuban fiihaa fawaa'id. Ee wallah muhallaa kabiraatis bilaasaar. Kanaaf yeroo teessan hin tuffatinaa. Lammata ammas yeroo umrii osoo hin ta'in yeruma guyyaa argannu kana. Fakkiidhaaf dalagaa finnee mana deebina. Haga haati manaa qoonqoon isinii fiddu ta'uu takki haga isiifuu ibiddi waan bilcheesse bilcheessu kitaaba tokko harkaa qabadhu masalaa takka fudhadhu. Muzaakaraa godhi. Haga fasiibuuk keessatti achi fagaannu san haga yaatuubii keessa oollu san as deemnee kitaaba tokko yoo fudhanne fedhee dokteroon irraa tahina fedhee kitaaba manaa qabaanne silaa namni kitaaba manaa qabu hin jiru. Allahu alam illaa man rahimahullah. Haala kanaaf umrii teenya yeroo teenyan tuffatinaa. Dhaamsi kiyya kana. Of hin tuffatin, nama hin tuffatin, yeroo teen tuffatin. Uf tuffatullee miidhama isii argitan, nama tuffatullee miidhama isii argitan, yeroo teenya tuffatullee miidhama isii argitan. Kanaaf wanni kun darara guddaa miidhama guddaa nurra geessa. Waan kanarraa fagaadha. Dhaamsi jahaffaa karraa boodati. Nama irraa barattuuf warra waliin barattu rahmata godhiif. Nama irraa barattu warra waliin barattu ka barsiiftu sadeen kana rahmata yoon qabaatin khayri hin qabdu. Akkamitti? Karnaa barattu yoo rahmata hin qabaatiniif si mirgu mirguu ni beektanii jara keenya. Jabbileen haadhuma dhalte tana hoolotii tahinaa jabbilee tahinaa biriirfattee eegee tana lultee afaaniin mucha isii ol dhawaa akkasitti miiriisatti. Nama waarraa qaraatu kana kalaama xiqqeenyi isa itti dhagayamuun ka'atis niyyaa isaa xiqqeessu niyyachaa gaafattu tahina takkii kalimaa xiqqeenyi isaa itti dhagayamu tahina takkii jecha istidraakaata ihaanan isaa keessa jirtu isa ihaanaa godhuun tahina isa duuban takkii isa ihaanaa godhaa irraa baratu tahina gaafana nama haala kana yoo qabaanne of kasaarre jechuudha. Nama nu barsiisu san irraa nuti waan buufnu hin qabnu. Anis irraa siqu kama biraattu irraa barataa sammuu keessan haa jiraattu. Anis darsi irraa hafu ka birraa irraa hafu jechuun sammuu keessan haa jiraattu. Adabaan ilma namaatii dogongoran dhabu namni waa nu barsiisu. Dogongora san tanbiiha adaba qabuudha. Ka ihtiraamni keessa jiru, ka taqdiirri keessa jiru. كلمة بريد وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا جل ربين. حالة كان استخدام قوني تنبيه يو حتى دغنغرة واضحة صريحة دغنغرة وعف هبا أسلوب كان تنبيه قول برباجسا. يوم نية إهانة إسا درسي إسا كيسا إسا إهانة قول فيوسين أخطاء إساء ولتفنان الأفيوسين تكيهم أخطاء في اللغوي أثناء قراءته نم المنامات نحرر في النحوي كيسد هو لفظي قرؤ تجسيني إعرابة إيغو في لفظي تنقرؤون هدو ولتنا ما عندهم تجركين نما ربي طلاقا كنيف كنا ربي تمالي يمكن وان سلا عطفي لما مجرورته إني رفع التقرأ مالف وان دبرتسن اهتمام تقولون أبو انتهينا تكي ذهول الذهن سمون الرانفتو تهينا Waan silaa caxfii rafcii ta'uu inni jarritti qara, waan silaa takki jarrii ta'uu inni rafcitti takki nasbitti qara. Waan akkanaa kana aadaara goone fi yoomuu wanni kun ka macnaa balleessu taate, darsii har'aa keessatti haala kan akkana qaraate sheeka takki jabboleessa kiyya, wanni sun macnaa akkanatti balleessaa yoogaa wajii irraa qabaatte i'raaba keessatti tahinaa waan silaa irraa mul'ate nu himi, yookaan akka inni bor tanbiiha godhu jechu darsii itti aantu keessatti. Alhamdulillah, haala kana. Lammata, haalli nama irraa qaraanu akkana ta'uu qaba. Haalli nama qaraasifnus, nama qaraasifnu kana keessa nama akhlaaqni isaa hamaattu jira jira keenya, nama arrabni isaa hamaattu jira jira keenya, nama ammaas immoo mustawaan isaa daciifa cilman wa khuluqan. Haala kana osoo beeynu nama asirratti waa hamtuu jedhu tahinaa, sagaleen jedhinaa, barruun jedhinaa, nu duuban jedhinaa, nun danfisin. Haasawa namaatti bakka hin kenninaa. Namni waa nama barsiiftan, gaafa waa nama barsiisuuf gabbaatan, gaafa waa namatti himuudhaaf gabbaatan, waa akka isiniin jedhamu niyyattanii dhuftan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam da'waf osoo gad hin bahin dura amiin maqaan isaa Qureeshin keessatti ni beeytan. Akkuma san ammallee mahbuubun wa mukarramun wa shariif ni beeytan. Eefa da'waa tanaan dhufe farraqa jam'ana wa saffaha ahlaamana jedhan, maqaa soda fidaniif, shaacir, kaahin, majnuun jedhanii eefa da'waan dhufe. Atis namni da'waa tanaan deemu, fedhee da'waa awaammatti godhina, fedhee xullaaba barsiisuu tahina, qooda kanarraa bakka qaba. Waa siin jedhuu hin oolu. Waan siin jedhu san immoo akkamitti akkana naan jedhan, akkamitti waan akkanaa dubbatan, akkamitti wanni kun argama yoo ka jettu taate, yeroo teetis fixxe, ilmii teetis facaafte. Tanaaf gurra ittiin kennin. Abbaan waan fedhe haa haasa'u, teenuma ooffadhu. Naam, gaafasitti ati ilmittis bakka qabda. Naam, sadarkaa ilma namaa keessattis bakka qabda, Rabbi birattis bakka qabda, yeroo teelleen fayyadamte jechuudha. Kanaaf nama barsiifnu, yoo nama warra barsiifnu kana haala kanatti laaluudha. Shayni keenya Shee Muqbil rahmatullahi alayhi irra hedduun kalaama kana yeroo hedduu lama sadii irraa dhagahe darsii keessatti, warri biraatis dhaga'uun ni mala warri qaqqabdan. Namni da'waa godhuu fedhe, namni nan arrabsin nan tuqin jedhee ka yaadu taate, baxxaaniyaa isaa uffatee haa ciisu, haa rafuu. Baxxaaniyaa keessatti namni tuqu hin jiru. Zamana keenya garuu immoo baxxaaniyaa jalatti illee nama jalaan baatu amma. So baxxaanii marattee ciiftee nama jalaan baatu. Garuu eefa gadi baate waa hin jechuun hin oolu, uf qopheessi, irdii keetis qopheessi. Laa yadurruunak qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Na'am, haala kana. Sadaffaan, warra waliin qaraana, daaddaa hiriyoota. Namni akkuma jenne sammuu wal dabra. Gariin hin galtuuf, gariin yoo ati takka itti himte 10 fiduu danda'a, maashaa Allahu. Warra akkanaa kana waliin mudaakaraa godhi. Kasi caalu irraa fayyadamta, kasin geenye inuu fayyadda. Haala kana sadeen bu'aa addunyaaf akhiratti illee nuu qabdi. Dhaamsi kiyya darsii tanaan duratti dhaamsa kana jahan. Dhaamsi kun jahan nu hundaafuu bu'aa qaba jara keenya. Dhaamsi kun jahan yoo irra ka deemnu taate, insha Allah annahu yanfa jechuu yaada. Waa'ee darsii aqiidaa, kitaabni kitaaba aqiidati. Abbaan kitaabatis insha Allah darsii boruu keessatti tarjamaa isaatiif, tarjamaa kitaaba kanaatis itti deebi'a. Darsii teenya har'aa asumatti dhaaba, dhaabna. Rabbiin waan tolchinee dubbanne ikhlaasaf nu waffaqee miizaana hasanaataa keessa Rabbi nu haa kaayu. Waan dogongorreef, balleessineef, irraanfanne Rabbiin irra nu haa dabru. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا العباد والبلاد. Yaa Rabbi nu tolchi, nuu tolchi, nuun tolchi. Yaa Rabbi nu qaceelchi, nuu qaceelchi, nuun qaceelchi. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.